Qaba. Deemta keenyatu qabama. Waan keenyatu qabama. Inni Waaqayyo jedhee hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Hin raawwatama. Waaqayyo jedhe taanaan, Waaqayyo jedhe taanaan, namni warri kakuu qabdan hin raawwatama. Osoo kana fuutee kan deemte turte. Kakuu duwwaa namni ol qabu, namni kakuu duwwaa qabu harka kee lamaan ol qaba. Namni akkatti waa butatu, akka nama waa butatuttedha. Akkanaan jedhe Waaqayyo, kakuun galee fuudhanii kan deebi'an harka nama shaniitu jira naan jedhe. Ilaala, ishee kan jedhanii qunnaa ishee akkasii miti, waan gurguddaa namoota Waaqayyo isinitti dubbataa ture, jireenya keessan irratti kan dubbataa ture, hojii keessan irratti dubbataa kan ture fuutanii kan harka akkasuma emmeejitu buta. Kan sin dhibu milikitaa fi gaafa ol kaatanii fudheera jettanii, namoota lama shan kan ba'aa guddaa wayitu isinitti ulfaatu. Fuutanii gadi teessu waan ta'eedha. Akka amantii kee, ila akka amantii kee, ila akka amantii kee, ila akka amantii kee, ila akka amantii kee. Eenyutu fuudha ka? Eenyutu fuudha? Wali fuudhi, wali utaali, fudheera jedhi ka.